Keessa seenuu hin fedhu. Sulhii araara Nabi Muhammadii Qureeshii gidduutti araarri deeme. Amata baranaa kana Makka seenuu hin dandeessu, amata dhufu seenta, gali deemi, tana jala murii jedhanii eega dhoorkan booda sulhii wahii argamtee lola dhaabu irratti amata 10 lola haa dhaabnu jedhanii nageenyi haa nu jidduu bu'u, namni wal jidduu haa bobba'u, namni wal keessa haa bobba'ee galu, akka wal hin tuyne, akka dhiiga walii hin tuyne, akka ja'amee araarri Qureeshii fi Nabi jidduu katabame sallallahu alaihi wasallam. Araara kana keessa dhiibbaa ka uume Qureeshiidha duuba. Waan abbaa biyyummaa qabaniif, waan olaantummaa qabaniif Islaama irratti dhiibbaa godhan. Dhiibbaa san keessaa tokko namni nu keessaa deemee biyya tee dhufe gama keenya deebifta. Hijiraa jiraa miira namni tokko tokkoon badee godaanuu jiraa mii? Matan matan irraa mure siinuma galaamii mataa muruu kanaan. Waliin haasa'uu deemu siif galaamii? Darasichi qofti eenjiin namni birootis ummata bal'aa wajjin haasawani darasicha wajjiimi. Xiqqoo mataan irraa mure akka sii galuu hin dinneef hin jee. Nam tokko tokko hijiraa bayaan jiru gaafa san. Araara kana keessa maaltu jira? Nama nu biraa Makka irraa deemee Madiina gale ni deebifta jedhaniin. Kammoo si biraa dhufee nu bira gale hin deebifnu biyya isa deebi'e lammummaa isa deebi'e hin deebifnu jedhaniin. Haa ta'u jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maali ni beeka waan raabsu qaba huccuun isaa corrooqata. Akkanuma kanaafi nageenyi eenyurra fayyada? Isarra fayyada ni beeka nabiin keenya. Darasoonni sahaabaa jechuu kiyya beeyte. Darasoonni akkasi bal'isanii hin hubanne duuba. Ni lolan. Umar faa ka lole. Yaa ergamaa Rabbii ati ufii teetii haqumarra jirtaa mii jee. Eeboo haqarra jira. Haay. Aduwwiin teenya tun baaxila irra jirtii mii? Ee baaxila irra jirti. Duuba akkamii waan hoosa kana Islaamummaa keessa qeeballa yaa ergamaa Rabbii jee. Akkamii qeeballa kana? Nama isi bira dhufe galchi. Kan nu bira dhufe immoo nuti hin galchinu. Akkamii kana qeeballa jee. Ufii haqumarra jirtaa mii ati jee bar. Umar ani haqumarran jira. Amrii Rabbiitiin deema. Rabbiin kallafu. Nama nurraa gama isaa deebi'e Rabbiinuu rahmatarraa darbe. Kammoo nu biraa gama keenya dhufee nuti deebifne Rabbiin farajaa isaa godha. Dubbii manzaraa kanaan laali manzaraa saniin hin laalinii jeeni. Hin liqimfamneef wallah. Takka guyyaan sahaabaan nabi afoo dhaabbate jedhamu yoo jiraate guyyaa kana jedhan. Tokko maal jee isaan kittu an ashukka fil amri ayyaama abii jandal jedhu. Namtichi tokko ka oduma kan wal karaa karan ka hidhaan qaamarra cirte akka wayyaan nama cirtu sanitti qubni irraa cirame ka miilli iitawe fiigaa asiin as bahee bar dhufeetuma fuula nabii dura lafa dhawe sallallahu alaihi wasallam. Abbaan isaa immoo araara katabu jira nabii wajji taa'ee sallallahu alaihi wasallam. Abbaan namticha akkana daaraa ta'ee kun achuma qalama lafa kaaye. Ta duraa tanaa kunoo namticha kana deebisi jee bar. Aboo araarri hin dhumne rabbi sodaadhu. Ganaa waluun farramnee kun firmaa dura dhufe yaboo tokkicha dhiis abadan du'eetumaan dabra jee bar. Caanaa qaban. Deem deebi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam namtichuma madaan qaamarra yaatu kanaan. Yaa ma'shara al-muslimiin jee namtichi lafumaa ka'ee bar gaddaafaadha bar. Yaa ma'shara al-muslimiin kayfa uraddu jee bar. Laalaa waan an mudadhe jee bar. Akkamittiin deeffama laalaa akkan jiru jee bar. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Nama dhibu moo nama dhibu? Lafee laagaa seente. Lafee laagaa seente. Igig. Na laala akkan jiru akkan jiru laala. Akkanaan hin deeffamaa jee bar. Haa deebi'u numa deebi jedhe. Laa hawla walaa quwwata. Deebi'e gaa. Firmaan kun araarri katabe jaarsilis eega gaa madoo, madoo san deebisaniif katabe bifa kanarratti wal mallatteeffame. Hangam takka ulfaata? Ulfaatu moo ulfaatu? Akkami ammumaa'u akkam na goggodhe akkuma tokko na goggodhe ammumaa'u ta'u. Kanuma kanaami. Laakiin amata 10 osoo hin gahin namni namni hamma san dura amantii keessa seenee ol amata sulhii kana keessatti Nabi Muhammad Islaama sallallahu alaihi wasallam. Fathii je'ee Qur'aanni bu'e. Innaa fatahnaa laka fatahan mubiinaa. Ayyu fathin jedhanii bara. Sahaabon ish ish ilfati yaa akhii waan mudanne ni garra maaltu irraa fatiidha eessa fatiidha jee bar namni gariin huwa alfathu jeen fatii dhugaa ta dhama qabdu ta dhiiga qabdu ta dhugaa ta foon qabdu ta lafee qabdu san tana arga nabi sallallahu alaihi wasallam namni manzaraa kanaatiin deema ummata kiyya. Akkana waa laala namni. Namni kiiloo 100 hammaalee deemuu fi ka feestaala harka qabatee deemu tokko. Maa ustan? Xaafii yoo oshongoree matoo kiiloo nama hammaale fi namni feestaala harka ittiin deemu tokko hin siin jee. Nama feestaalaan deemu wajji waliin lolin matoo kiiloo baattee deemu jirta. Yoo dubbiin kasii galtu qololarraa guuraa ooluun dhaqqabnu. Yoo kasii galtu taate. Namni matoo wanni isaa mizaana isaa eegaa miilan bakka jettu laalaa deema. Yoon kaan ni cabaa akka malee cabaa yoo akkanuma kanaami. Amma akkasin naa deemuu ni dandeessa? Matoo kiiloo harkaa qabdaa naaf ni deemtaan jee akkasitti. Kana wanni si kadhadhu duuba. Akkas akka nama matoo kiiloo ba'asanii naa deemi ogga deemtu. Haasawa nama akkasii naa haasawu. Adeemsa nama akkasii deemi. Tarkaanfii nama akkasii tarkaanfadhu. Akkasin naa deemi duuba. Maangoo ni qabdanii? Maangoo ooyiruu irraa hundee takkaa gartee hundee maangoo? Namni qabu ni jira adeeroo moo adeeroo jira? Maangoon gaafa firii dhalte akkamii gaafa baala qofaa akkami? Gaafa firii dhalte mukni tokko tokko keessaa garam deema? Lafa gad deema moo ol deema? Lafa gad deema duuba. Hoggarraa fixayyoo firii. Siif gala naaf fakkaata. Si galaa dura? Moo makmaaksan irra deebi'ee hiikammas? Namni guyyaa waarkate gachaadha. Guyyaa harka qullaa jiru yoo koblosoon fudhatee fiiga eesh maal sodaatu? Aboo rabbi sodaadhu dhaab! Aboo rabbi sodaadhu! Humaa humaan qabu qullaadha tanaaf akkas godhata. Guyyaa firii dhalee yoo akkam du'uu qaba?